Bakka feete deemii eessayyuu jiraadhu, dachiirra naannahii akka urjii yoo barbaadde samiirra qubadhu, isaan kolfee taphadhuuf ati immoo gubadhu. Galma kootisi na jalaa fagaate. Maaliif akkas ta'e cinaacha kootti wal waraane dhiigni dhangala'ee, hibboon hiika dhabde mana kootti wal geettee ciisa na dhoorgiti riba koo saamte. Yaa jiru biyyoormaa neensi gaarallee si mormaa. Goda abjuu bu'ee takka albee ofiif qara, takkaa naa dabartee gamoo walirraan ijaara, takkaa muka fiixee koree gar jalaatiin immoo mura, galaana abjuutiin nyaatamee goda abjuu ciisaa jira. Garaa kootis hawwitaati taafte. Barris turee bubbule erga garaa hammaate, anis goduma abjuu ciisa tattaafachuun natti jabaate. An ilmi Oromoo ilmi warra guddaa, abjuudhaan nyaatamee akkamiin abdii kutaa jedhee hibboo barbaadee gara isaatti siiqee taa'ee yaada tarreesse hibboo keessa of soqe. Yaa Rabbi yaa gooytaa maaliif na calliftaa? Yaa Rabbi yaa gooytaa maaliif na calliftaa? Gaaddidduuf ofaana utaalee ofii kootii of ari'a, aduu ganamaa keessa taa'ee jedheen gaafadhe lafti yoon bari'a. Sin komadha yaa baraa akkamiin duuda naaf laatte, mul'ata koo dhaamsitee goda abjuutti na geessite. Dideen deema yoo jedhus miilli koos nan tarkaanfatu, qaamni koos caccabdee goda abjuutti galte, maseen osoo jennu gaangeen ilmoo dhalte. Garaa kootis hawwitaati taafte. Waan baranaa waan fafaa hunduu mammaratee goda abjuu rafa, walitti na araarsaa yaa firaa anumti lama tahee bakka lamatti ofira. Tokkoon goda abjuu tokkoon bakkee jira, inni tokko goda abjuu ciisee yaadaan samii keessa joora, inni bakkee jiru ammoo isa goda jiru foon isaa muree soora. Ayyoo ga'umsa koos hin dhiifne hin daganne. Anumti kun takkaa of ajjeesee takkaa of kaasa, takkaa of arrabsa takkaa of aarsa, anumti eenyu?